Sababa naa himiin jee bara. Haa wayna sin jedhe. Akkuma qudraa subhaanallah ta'ala akkuma rabbiin akli harkaa Mustafaa jibbee akkuma akli Mustafaa harkaa hin beeku sababa waan Mustafaa wajjin nyaatanii wajjin dhugan akka obboleeyyan wallaahi illee dhugaa dubbate dhugaan dubbatuun haraama obboleeyyan kopha ka wajjin nyaatan illee kopha dhugaan dubbatu illee kopha. Sabboontu dhageessa. Dhahee ilkee soddomman keessa keessaa gadi naqe. Dhiironni waan itti masitti mullee hin badii qaba. Mustafaan gaara godhatee tanii sadiitti matu jirti. Dhalaan mush takkaa miti bara sadii afur shan jaafaa. Maal inni hoo akka horii bobbaasa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota hiikkaan biqiltoota nagaa kan isin godha. Har'a qophii addaa isinii qabadhee dhufee maal kan jettan uumaa jira biraankii dalaguu deema. Biraankillee Mustafaan Mustafaan barbaadu Mustafaa jibbee jira harkaa isaan barbaadu. Dhalaamee jala deemee garaa goosisee sadiitti himatanii sadiitti himee anna Mustafaa harkaa isaan barbaadummaa har'aa achi Mustafaa anna harkaa isaan barbaadu nama takkaraan dhagee nama diraraan dhagee Mustafaan akkana sabba Mustafaan akkana Mustafaa dhiisii haas Mustafaan jiru keessa taphata jiru keessa jaadammaraa dhiisii namni qannan jiree. Seefuu maal Mustafaan barbaadu harkaa isaan fayyadu waan maal jettu wajjin laala qophii tumaan hojjetuun afeerraa kooti. Isin jira amma ammaan jira dhufuu haa isin qophii tumaan hojjetuun afeerraa kooti isin jira. Sabboon maaliif jirtu maal katteessa? Wayillee kararraa fuffuutu. Gaanaan dafee waa kararraa fuffuudhu. Fuula irraa hin jiru. Kan akkasuma irraa jiraan dura. Maari afurii dheeraan dibaaba. Har'a waa deemuu fedhe waan daruurii laala. Dhaggeeffattu qabda sirreettamaa. Akkam. Ani laala waan daruurii laala. Booda booda walii galle nan jettu ammuttanu sitti mana dhaggeeffattee walii galuu qabda. Hayyee. Ta'u baatota daruurii karra daruurii maradhaan daruurii jettan. Maal daruu daruu jedhammeessite akkam akkam. Har'a achi laala anna Mustafaan wajjin dalaguu uffatumaa. Maal? Kanaaf Mustafaa wajjin dalagu Mustafaa harkaa isaan barbaadu. Leesh? Hin fedhu. Leesh maaliif? Duraan mana kan inni dhufaa isa simaa jennaan haflaa goona kana booda mana kan inni dhufuu dhiisee inni duraan dhufuu isa waan biraa godhu jira. Tamam. Maal dalagarra jira dalagaa qabata wayii kana qofa qabaa dalagaa biraa dalaga. Ee akkasumas jira yoo nagaallee sun qabatu dalaguma irra isanii dhufuu dhabas hin jedha. Bara dalagaa kana qofa hin qabu dalagaa biraa qabaan sin jee. Weer bashiin isaa qaban maatiif. Nusumsaa dhaqee dhaqee deeba. Nusaa dhaqee deeba nusaa dhaqee deeba sin jee. Dalagaan namaa ta nusaa dhaqanii deeban eessa jirti? Inni wayii dalaga isaa suuraa achi mushrifa. Deebee laalee deeba bas. Deemee laalee deeba akkan deebee laalee deemu maaliif beektaa? Isa dubbata akka siree haasaa akkasii hin dhagee. Hayyee. Sumarraa hin dhagee. Maal maali ta'e? Isa ilaa namarraa hin dhagee Mustafaan jala deemuu eegalee. Maaltu jee eenyurra dhageesse? Namarraa hin dhagee Mustafaa beekurraa hin dhagee Mustafaa sirrii beekurraa hin dhagee malee. Yoom wayi anaa fi ati addaan baanee beektamoo deemtee qo'atee gandara beektamoo maalirra kaka'u? Moo yoggaa lamman hin jirree bilbilta? Leentu. Duba maal isaa dhageesse? Akkuma achirra ga'u jiranitti arganii akkas akkas kan jedhan. Karaa maalis arganii eenyu beeka safara keenya kanaa Mustafaa? Bishaan isin dhufanii fedha isin nama hin qabanii. Eenyu qaban? Nama nuti amma dura argina tarree isaa argite. Argee meetti malee wayii nama sanii namaatu isaarraa dhageetti dhufee natti hin jira bara. Kasii musannaa agarsiisa akka. San maarraa gootan natti beeku. An agarsiisi. Ee farada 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 adda deemu kana. Yaani inni sobachuu keeti. Ee soba ee soba. Akkamitti? Maali? Yaani kan hundi Mustafaa dhugaa sitti chooti. Ee dhugaa dhugaa. Yaani tani dhiyoo dhufee Mustafaan kan osoo laa Mustafaan godhatta. Ee an godhuun jaa. Ayyo akkana naan godhini. Asuma. Irraa Mustafaa laa. Kami kami natti himi. Tapha yoo isaan soba taatee illee tapha isaan soba jettee tapha ani fedhu ani barbaadu harkaa isaan fedhu. Sababni Hin fedhu khalas kanuma. sababa sanaa himi. Akkuma tafsiintii khalaas harka isaan wajjin hin dalagu khalaas akkuma waliin bayinetti kanaaf inni. Maaltu maal ta'e? Jiruun jee akka dammaramtu fedhan khalaas nagaa. Sigaa namuma ati wajjin haasoytee bilbila nama sanii haa wajjin haasoytee waan akkana kanaan na jette nama san naaf as qabi. Dafi. Nama san wajjin deemtee wajjin haasoytee. Dafi. Ala namni natti namni natti hakkamuu danda'u sama. Edaa nama sitti dubbatu jira. Namni itti hakkamu immoo ana fitti hakkamu. Lee namni an abaree sabboo haa dhiise ani hin dhiisu. Maa yoon akkamamuun nama dhukkubsate? Namni nan amaru. Maaf amara? An sin amaru? Ati na amarte tumaatii sitti. Hayyee. Bas waan. Haa nama akkana siin jesan fidi natti. Fiduu dandeessaa? Itti dheedha. Itti dhayna? Itti fidu. Haa yoom itti dhayna? Guyyuma fa'aa jitu hin barbaadde. Yoo kan eegatti si geessa. Hayyee. Guyyaa. Bas. Anaaf Mustafaan waliin dubbisu waliin beeku harka Mustafaan fedhu akka karkara kanaan dhufu Mustafaan. Ni dhufa ammaan tanatti bilbilee hojjaani. Amma tana. Ani deema gamana. Ni deemta? Haga ni deemu. Hanga inni manaa deemu manaa baataati. Yoo ollaa keenyaan ta'a. Maaliif? Hin fedhu harka isaa. Haa? Hin barbaadu. Harka isaatiif baatee warra ollaa ta'is. Sabaata akkana laal. Bakka irraa fidde deebifta. Bakka irraa fiddetti. Dubbuma tana bakka irraa fidde deebifta. Waan fedhe kennin godha. Sababa naa'imiin jee baraan. Haa wayni ani sin jedhu. Akkuma qudra subhaanallah ta'ala akkuma rabbiin akli harka Mustafaa jibbee akkuma akli Mustafaa harka hin beeku sababa waan Mustafaa na jibbisiiseef hin beeku. Waan si jibbisiiseef hin beektu ati. Way baasni na qabate. Ati immoo waan takka yoo jibbite wayii harka waan sa'ee beekta. Yusuf waan agarte ibiddi qabata. Us! Us! Quraana hadiisa sin irra qara isiin hin jennani. Waa dhamaas kan. Laal. Amma bilbilatiin kootu jaa Mustafaadhaan. Tamaam. Akkuma duraan dubbiftu dubbifta. Leesh dirqamaan qaba isaanitti. Dirqamaan qaba ee? Mustafaa amma waan balleessinaaf hin jee bara. Akkuma itti rabbii waan bayyaa rabbii waan beekuutu hin danda'ame. Kaas akkuma na jijjiire rabbiin Mustafaa kana jibbisiisa. Ajaa'ibaan na qabate. Waa si godhani? Sarri muka gaafadhu. Ani hin beeku. Basa Mustafaa argaa isaan barbaadu. Akkuma isaan barbaadu. Hatta sagalee isaa dhaga'uun fedhan. Sagalee isaa dhaga'uun fedhan. Wallaahi. Kijiba dhugarraa fagaate kana akka lafa naannaqu kana dhiisi. Tamaam. Ee. Nama Mustafaan akkana akkana sin jeessan naaf fidu. Ati bara Mustafaa maa akka tuwasaqtaan jira bara. Haa? Maa ishee tuwasaqtee maa si akka tuwasaqta. Nama ragaa je tokko gaa miskiina nama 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 jireenya fi nama jireenya fi jala deemu. Haa? Shakkii kana akkasumas khadace bara. Keessa rabbumaa beeka. Keessa rabbumaa beekaa. Ee shakkii kan miskiina mataa qabu kana kamaas khadace bara. أنا مسكينة كم قبل خاسبة مسكينة كسر تك جرو مستوى خاسب قلنا خالص مسكينة أكسر جرو وأنا تكلم وأنا تكلم بلش وأنا دي سملي وأنا بلش ما لقيت ما لقيت وأنا بلش نقدر ها نقدر مثلا سي إيه مثلا أنت من إيه. إيه بس أكيد نمت موثقين لا نما جرينا في جلد يمو إيه يجي نما مقترمة نما خبجاك أبو جبارة ليك جبارة ما شاء الله أتخيل بكشت قلتي أنا ميك فاتو ما لك سيدتي ما تجر مصطفى أنا قلت لك سيدتي ما تجر أنا مش تكام تبارك سيدي أبو شال جافا ما إنه هو كوري بباسا إسمه كافدوا كت أما تسأل اسمه كافدوا ما جري مدينة تسون جري كافدوا أنا ما صعب ما تدري مسيدي كافدوا كافدوا ستي ما إيه ليه مصطفى وأنا كان يقولتين inni godhee dhibbatti siin jedhu dalagaa sheexanaatti siin jedhu irra laayin dhiifama godhiif siin jedhu. Ati akka sa'idoon ijoollee amuma murteessite. Akka gartee inni irra laaleen dhiifama godhiif jiruus suma asitti naa himee naa murteessa. Akkana. Biraan yoo deemtee gaafattee illee baramoo gaafatu deemta amma. Duuba silaa deebiin isa gaafadhee inni naa deebisu siin naa deebisa. Mun keessin jira mun keessin jira. Laa dubbii kana faallaa ooftu kana. تمام أشتري dhaabinarra. Ilma lakkuma bulbultu lakkuma ol gugudhattu lakkuma ol gugudhattu inni yaani waan haaree fidaa deemtaati. Leesh? Ma waan haaraa inni خلاص بين jibbisiisa jibbisiisa hin barbaadu hin barbaadu. Karaan tokko jira qabsitti nuuf hin barbaadu. Akkasimi? Waan haaree namni waan takka hojii haaraa. Kai nageessi nama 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 sa'idii isaa taatu amma kai mamma karaa mana sa'idii yaana. Yalla kai yaana. Bar he? Bar Saidoo fi Mustafaan akka obboleeyyanii wajjin nyaatani. Xayyoo wajjin nyaatanii wajjin dhugan akka obboleeyyan wallaahi illee dhugaa dubbate. Dhugaan dubbatuun haraama. Obboleeyyan kopha ka wajjin nyaatan illee kopha. Dhugaan dubbatu illee kopha. Sabboon dhageessa. Saidoo nama akka dubbatu miti. Nama kabajaa qabullee. Tamaam. Nama wal didee walitti araarsu walitti fixuufi malee nama gartee deebee jecha akkanaa kana si tungee duma nan dabartu. Kokkee tana keessa gad nan dabartu laala sitti. Si gara Namatti dhufee itti matee sin jedhe baraan. Walaa katti matee sin jiru. Walaa Saidoon akkas jedhee sin jiru. Dhageessa. Sa'idoon sobachuu keessatti. An Saidoon ni soban jennee. Ee. An bara amma Sa'idoo saddaqee kan dhufee sitti dubbadhu jira bara amma. Yoo nama bira taate hin saddaqu hin xanmasha. Saidoon sitti hime. Ee Sa'idoon itti hime. Saidoo yeroo akkam sittu himaa iyyuu waan akkanaa siin hin jiru akkam sitti hima. Anatti kututti anaan baala kuma lafa kee taasa'u. Eenyutti haasoyte? Sitti kuma lafa kee si taasa'e kumatti khayaalii fidee misaala. Hin beeku ani takhayyaltaan isaa wallee waan wayi sitti dhufaan isaa yaadna dubba akkana dubbii haaraa diddiimtan hin beeku sabboon. Ee. Yaani karaa kana hunda saddaqan laala akka Ani akkaan akkanaa kana. Tamaam. Nama guddaa afaan waa naa himi maal ati kan dhahee ilka soddomman keessa keessa gadi naqe. Dhiironni waan itti misitti mul'een badii qaba jechuudha. Inatti himin namni himin jiru waan akkana hin himu namni. Ee garuu Saidoo fa'aa tun dalagaa isaatii miti yoo. Tun hojii isaatii miti. Ee. Okay, tamam na saddaqee. Hojiin Saidoodha. Bas tokko Laa dhaggeeffadhu. Hojiin Saidoodha. Jabaadhaa jee nama jabeessuu. Hamilee namaaf kennuu. Dhugaa dubbatullee. Ani wanni kijiba sin jee sin maanta si kijiba sin kan ijaa hasattee haasoyta. Egaa waan inni itti misitti jira bara. Sayna saddaquu diddaa bara. Dhugaa dubbachuu. Jabaadhaa. Mooraalii namaaf kennuu. Yaani onnee namatti godhuu. Tamaam. Kana ani waan inni isarraa beeku. Ta'ammoo baxaatiin ooftee maariyyoo miriyyoo tana si haasoo tana. Tana jiruun akka dammurantu Mucaa mataa dubbise. Tana Deebii mataa dubbise. deebii deebii naa deebise. Deemaa si deebisaan. Jiruun akka dammurantu bakka jiruun akka nagaan jiraattu feetaati. Ammaa fi jirti akka dammurfte jiruun akka nagaan jiraattu barbaada. Akkas barbaada Mustafaa harkaa san barbaadu. Jiruun nagaan jiraatti. Yoo Mustafaa kana dirqii waliin ta'e dirqii Mustafaa jette Mustafaa akka dhugaatti busnaan jette jiruun ni dammaramte. Ammaraa sitti milaal footoo jiruun ni dammaramte sababni keeti. Astaghfirullah ji. Ankaa hundi sitti Astaghfirullah ji. Booda. Astaghfirullah ji. Jecha waan dhugaa jiru dubbadhu jira. Maali dammarama natti haasoytu? Astaghfirullah ji. Waan badii Mustafaatti gaa waan sa'e namni sa'e itti matee dhufee sitti malee. Astaghfirullah ji astaghfirullah. Yoo Mustafaan. Astaghfirullah ji. Mustafaan isa ni jedha. Mustafaan ni isa ni jedha. Astaghfirullah ji. Mustafaan ni isa ni jedha. Astaghfirullah ji sin jedha. Mustafaan ni isa. Qalbii. Mustafaa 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 Biraan kitaba jirta. Biraan maali? Biraan maali? Biraan keera. Biraan maali sin jedha? Biraan maali? Biraan kitaba jirta. Arbaa kan kee lamaan sabboon akkana qashan godhee si jajjaabsa'an. خلاص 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 biraan kitaba jirta. An sisseera neesa? Sisseera den jiru? Biraan kanatti hin darbisin hin jenne? Jette. Maaree maa deemtaan? Barumsa cufcufame bas akkuma xafashe sirra darake. Anarra xafasha baataaree yoo xafashte? خلاص okay dhiifama. Yaa sa dagdama okay dhiifama naa godhi. Duumaan ol olchiifte chi qaba kan kee. خلاص طيب kan qaba dhiifama naa godhi. An dhiifama naan hin jinsin hin jenne? ما سنجر I'm sorry. I'm sorry afaan Ingiliz baatiin beekaa? Achi qabe irra. طيب أنا سنجر أنا آسف. أنا آسف. Ana asif illee hin beeku. طيب ما في. Siin godhuu. يا فامارا بيخ سنجر بس فامارا بيخو. Yoo eebbifamuu barbaadde nan aarsin. طيب سن آسف يا رما. Hin aarsine. Hagumaan akka taa'ee mataan kun na garagalee kuni. Maatii hafuura fudhadhuu dadhabde alaa dhufteen na eeguudhaaf. Khalaas. Biraan kinna simattaatiin. Achi qabe na dura. Sabaata akkanaan beeku. Kabajamtoota hordoftoota biraan keessarraa kana fakkaatu maanti illee baay'ee aatee jirti. Maanti dhiifama naa gooti. Fiijoodhaan xumureetti maanti dhiifama gaafadha. Gaafni dhiifama naa gootabdii guddaa qaba. Qophii biraa walitti deebinu. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.